fuutee jirti jechuudha. Nabiraa qabdi afarsoo wajjin turre harkaan miliqee dhugaa dubbachuuf harkaan miliqee afarsoon qabdi jechuun wajjin turre afarsoo wajjin turre jechuudha. Sagalee kana siyadhuuti Mubaarak Musammaa biraan nuu gahi Aslii biraan nuu gahi warri Amaaraa kun immoo uummata qalbii beektuu miti uummata takkaabee polisii moo Amaaraa qabe Amaaraadha polisii miti uummanni jala sobatti deemanii soba jedhaa jiranuu akka afarsoon dhuufi malee polisii Saudii jira Saudiidhaa eessa jirti Dammaam afarsoon sila Dammaam Suudii keessaa bakka Dammaam jedhamu jira nafuuchuu dhufe otuu gadi deebinuu nu qaban. Maali si fuudhare? Ana bira dhufe siin jira afarsoon ana bira dhufe kijiba jedhu ijoollee kijiba erga jedhanii awwallagalchuu Yoonan sobee afarsoon qabameera jedhe fannoon naa qabattu di kakadhu. Yoonan sobee qabameera jedhe fannoon naa qabattu. Maala biraa Achi sarasa magana maataa ta'e video si agarsiisu danda'a. Siigalee afarsoo uummata Amaaraa xiyyi ana biraa fuudhan jechuudha. Ijoollee taappi godhaa hime. Afarsooti ishee godhaa akka carraa kaawuntii isaarraati mucaasa goddanyaa saafaatti. Wayyoo kijiba jedhu amma uummanni kijiba jedhu kun maal arganiiti afarsoo bira jiru. Afarsoonni kana dura wal beektaa? Subhanallah afarsoo waggaa sadii dura wal beekna maal taate afarsoon qabameera sagalee amma komentii dhiisiti sagalee nuuf ta'ii siin jedha afarsoo dhiisi amma. Ragaa qabatamaa argachuun qaba ragaa dabalataa akka nama siin waliin jiru. Abdii jookar afarsoon na biraa fuudhamee jiraan siin jedhaa jira ofii kiyyaaf lubbuu kiyyaan hin bahee siin jedhaan jiramti. Ati ijoollee isaati dhalataa Oromiyaarraa. Dhalataa Oromiyaa naannoo godina Jimmaa aanaa Sanqallaati. Sanqallaa? Saqqaa. Dhume qabame. Lakkoofsa afarsoonaa kennan dawwalaa hime. Okay. Keessaaf kottu asumatti sii kennamoo akkam? Akkaawuntii wayitiin fooloo si godha achiin naa ergite tan dawwala. Naa erguura qeera ijoo dhugaadha fakkaate. Kingaa mad kottu. Kingaa mad ergad. Quban dabduwati. Naaf hin taane barri kun yoonan kolfee babbashaadhu toraase anamni hundi gaafa kolfee too burraaqu sitti tolee naan jedhani annammee kanatti tollee harka kootis guggubadhee natti ulfaate barri kun nama tokko mari'adhee hundi isaatu naaf hin na'u gaafa ani dubbadhe immoo dubbiin kankoo hin mi'aawu dubbiin kankoo kanaaf tolee miidiyaa irratti qofa malee nama tokkoon walii galee haasan kankoo natti hin tole. Namuudatus irra kufee boruun ka'aan uf dagadha. Wanna hundaa obsa baadhe jajjabadhe jalaa kaadha. Garuu humna qabaadhetii miti maaramii koo sin abdadha. Waan irra ga'e hundaa jalmaa hin tattaafadha. Nan kolfa nan burraaqa gammadee tanan jiraadha. Keessa kankoo rabbi argaa gubadhee tanan jiraadha. Wanna namuudatu baadhee waa'ee kankootis danda'e. Seenaa baay'ee nuuf dabarsee eenyu kankootti himadhee luka qabdee akka hin gallee eenyutti hirkadhu naa malte asin qaba sittan bu'aa si qabadhee sitti nama tokko waliin galuu haasaa kootti hadheessaa nama kankooti kan jedhee birdiiffatee tona eessaa hanga yoomiin darbitee hanga yoomoo isaan keessaa yaada kankoo yaada garaa obsa meeqan achiin keessa ba'aana ulfaate kana irraa buusii hin dandeessa wanna mi'aaf na hadheessu nami ees gadi beekta eenyu kootiin mari'adhen eenyu kootitti hirkadha gamanaa hoon argadhe immoo gamanaa hin dhangalaa'a eenyu kootitti himadheen mataa kankoo ol qabadha naa birmadhu naa dubbadhu situ caala wanna hundaa namaa miti waaqa kankoo si qofattan hirkifadha
dugdi kan koo hin kirrisa ciniin dadheen jalaa kaadha. Jabinya kootiif otoo hin taane humna kootiif osoo hin taane si abdadheen bixxifadha. Har'a moonaa gamteerti boo'etan musitti madha. Na dhaqqabi akka hin duune lubbuun tattoo karratti yoo dhuguma kolfa qabee yoo dhuguma carraa qabe nagalchi biyya kootti osoo hin du'in osoo hin kufin biyya ummaatti nan miidhin. Akkam jirtan nagaa keessanii ani nagaa koo torata waaqayyo warri naaf dhiphataa jirtan warri maal taateetii jettanii naaf rakkataa naaf dhiphataa naaf miidhamaa naaf bilbilaa keessan naa barreessaa jirtan isinan arga gisee naa kennaa tsalootii naa godhaa hundi keessanuu amantaa qabdanii na bira dhaabbadhaa akka nagaa argadhuuf akka irraanfadhuuf akka waan yaade hunda dagadhuuf akka miidhama koo caba koo kana dagadhuuf hundi keessanuu kadhannaa na bira dhaabbadhaa tanaan balazaa moo waan biraan haasayinaa gaafa moo isinitti mutu jira bilbili koon hojjetu ammaaf hin bilbilinaa warri bilbila kootiin bilbilaa jirtan bilbili koo cufaadha hin hojjetu warri imoo koo qabdan immoo imoo waan na gaafachuu hin dandeessu wasaappiin koo hin hojjetu telegiraamiin koo hin hojjeta kanaan na gaafadhaa nagaa kootti irratti rabbii naaf jiraadhaa akka isin na jaallattanis akka isin na miidhamtanis nan beeka garuu wanti isinitti himuu qabu namaaf homaa hin dhiphatinaa namaaf iddoon laatinaa namaaf homaa takka hin godhinaa shamara takkaaf homaa hin godhin mataa kee jiraachisi garaan laafin garaa jabaadhu yoo sassii dabarti hin kuftu gaafa san garaa laaftee hunda wajjin gammaddee kufaltee hunda wajjin kaattee hunda wajjin waan barbaadde yoo taate si kuffisa dhimmi koo dhimma kooti dhimma koo immoo isinittan hima angasitti immoo ummata koo ummata jaalalaa ummata na jaalatu ummata fiqirii ummata na wajjin dhaabataa jirtan ummata hanga ammaatti cinqamaa jirtan kiyyuu koo ijoollee baay'ee daraartuu koo maqaa keessa yaamee hin danda'u osoo rafin bultan taa'aa bowaa bultan hin darba wanti hin darbin hin jiru gaafa darbe immoo isinittan hima ammaaf homaan taane nagaa kootii na bira dhaabbadhaa xilootii keessaniin du'aa keessaniin bas kanuma isiniin jaa rabbi isin haa eegu jabaadhaa nas jabeessaa homaa rakkoon qabu isinittan hima waan xiqqoon na mudate isa immoo isinittan hima kanaafuu hanga isinitti mutti naaf tasgabbaa ummata koo ummata jaalalaa akkasiin na jaalattan naaf galabar naaf galatuumaa jecha isiniin qabu. Utuma kam na arrabsate utuma kam nama arrabsate Oromummaa walitti qabna waan ta'eef no Amaara tokko galchuu ergatteetti haa galchu Amaara qabee harkaa bakka afarsoon rafuu laayivii jira hayyee afarsoo qabame jedha inatti barreessaa jiru riichoo dhugaadha qabame jedhaa jiranii bar gosi hin qabamne maan koomentiidha malee hin qabamuu dhiisuu isaa isaa beekan harka keessan taappira kaamaa ifuu afarsootti sheer godhaa jiru ijoolleen nan beeka ijoolleen afarsoo beekan sheer godhaa jiru. Usneeti baa sheer godhaa mucaasa nama rabsu lammafaasan usnee sadii arrabaa jari sun lacheen tokko jaratti lachee wal quba qabdi jaratti lacheetti waa hin dimti gorillaa san kiingaa mada jira ni waraana labsu tokko ajjira dhiisaasa inni jira kiingaa mada jira kiingaa ma keessa hin jiru hin qabamne nagaa jira ni waraana labsa taa'e inni waa jala deeffatee waraana labsae waa jala gugatee waraana labsae waraana jaaratti inni waraana jaara waa jala dhokatee waraana jaara kiingaa mad waraana jaara waa ofii mul'atu waraana dhokatee waraana jaaranni waraana namatti bobbaasee harka fiigee harkaa ba'ee mi'a afarsootti sheer godhaa kan miidiyaan keenya interviyuu godhaa tisheer godhaa afarsoo tisheer godhaa dhugaa qabame hin beeku yoon ribaa ka'ee onlaayinii tiiktookiin galee ga'ee ribaa ka'e hojiin hojjetaa ture jechuudha yeroo tokko ittiin galee ba'e isa iyyuu laayivii kiingaa madirra seenee ka'een dhiisee ba'e wanta biraan argine yeroo isaa nagaatu jira sirba wayi dhaggeeffatamu achumaa hin dhiisee ba'en sinii galee amma eenyuu na interviyuu godhee qabee emetaapi godhaasi waa hundaafu miidiyaan keenya hordoofa garuu afarsoo daarektiin bilbila lakkoofsa afarsoo namni beektu kottuu laakin daarektiitti bilbila wallahi daarektiitti bilbila oduu haaraa nu himi lakkoofsa afarsoo ergaa asilii gaafadhu